يا أمتكية والربية على والرجل تنبية جالتون سبا أبان أروميا قامام فقار اللي يادان اسم بلجرا هل كني في قويا بكجرتنت نقاف جالل كبجان سبما كأن الرابط اسمنا حقو نقاك يوجين كنو دامسكية والرئيس انجيس ولينس ناقيا أنفل متاكيسن إياتيسن إيا دبي جالتو قد افتجرتي أكمل تلالتو أروميا أتي إرتي أمتي إرتي تممتي إرتي أمتي لفي اتجابدي ديني كنكي هر أكلا يعني توبيا جيجير وربولي ياء على كنتائي ورمان كليسا سهندينا أفان كيتي بولين جيتي ورمان هر اللي إرقا بولي سينتي قدي بتأيتي أرنا مكاكيتين دلدلو تجرتي على كنا كيس أوليف قد الديمتي أوروبا كانت والجهي تتيتي كانت ديما جرعته أجيتي أكوا كليسا على ألفويتي على تديتي أمس دينا برا مسيتي سجلوف قبوي تيتيت آتلين قباي سرتي إيجاب وفي الراديبس يو اسم مسيتي كأيتان تيجي ሁኔታ የሚመራው የኦሮሞ ዲሞክራሲያዊ ግንባር ኦዴግና በፕሮፌሰር ብርሃኑ ነጋ የሚመራው አርበኞች ግንቦት ሰባት ንቅናቄ ታሪካዊ የተባለ ስምምነት አደረጉ። ሁለቱ ድርጅቶች ስለ አንድ ዓላማ በመታገል ኢትዮጵያንና ኢትዮጵያውያንን ለሩብ ክፍለ ዘመን በባርነት ቀንበር ሲገዛ ከቆየው የህዝባዊ ወያኔ ሓርነት ትግራይ አገዛዝ ለማላቀቅ መዘጋጀታቸውን ዛሬ ይፋ አድርገዋል። የሁለቱ ድርጅቶች ትግል በጋራ የሚደረግ የኢትዮጵያ ህዝብ ለፍትህ ነጻነትና ለዲሞክራሲ እስኪበቃም የሚቆይና በኋላም በዜጎች እኩልነት ላይ የተመሰረተች ኢትዮጵያም እስክትመሰረት የሚዘልቅ ነው ብለዋል። ስርት ደጋ ሆገን ሃራዋፍ ሆገን ዱለችስ ኢፍሰባሱ ምትይር ዱርሰው ሁማፉ ኢፋፊ ዱከነ ገርገሪ ባፈቹ ማለፍ yoojitani karaa saba kana ufduu kamasakan sirritti laallachu saba guddaa kana ufduu kamasakaa hurufa laaqachuu qileen baane bu'uu achi ol haatachuu tabban baane gahaa jala dhadhaabachuu harka qullaa keessan ka qawwee hidhatee walii galtee goonu jettaniitiin alanaa dhaadachuun dhiiga saba kennaa irra ejjettanii irraa tarkaanfachuu adaa isin hanga har'aan tanaa bilisummaa miti hangoo barbaadachuu namni qawwee qabuuf namni hin qabne dullaa waan walin madaalle qawwee farki qullaan biyyaa fi ummata isini gurgurree biyyaan isin geennee isin jala bulla yoo ka jettan taate tasa hin xaarina waa'een oromootiif waa'een oromiyaa dhaloota haaroo harka seentee jirti isin harkaa baate amma kanaan booda asirratti gooda finfinneen handhuura oromiyaa naannoo addaa jechuun asirra raawwataa Itoophiyaa baantan eessarra ijaartuu federeeshiniin baantan hoo eessarra dhaabbataa biyya eenyu irratti wal guurtanii dhufuuf akkana guluftuu eenyutu dhaabbatee isirree daawwataa handhuura oromiyaa finfinnee gad dhufuun haa hafu hulaa oromiyaa irra deddeemtanii salphinaan dachaatu ummata oromoo ka dursan seetanii mirga guutuu qabdan siidaa minilikis isiniif ergina Itoophiyaa teessan Gondariin irratti dhaabachuu dandeessan akka ollaatetti nagaaf jaalalaan kabajaa wal wajjiin jiraachuu dandeenya yoo jiraachuu feetan kanaa galuu dide jarrinuu dulloomte tooftaan isaanii kun maaliif hin dulloomne yoo tooftaan isaanii tooftaa sirrii ta'e mataan isaaniitu tooftaalee kanneen keessaa tooftama tokkotti kisaaraan alatti maaliif itti hin milkooyne
sagalee keessa mootummaan dargii yeroo sun qokkira jira kufuu dhiyaate konferaansiin leendayyaan mee barkuu sagaltamii tokko konferaansiin gubbaatti ammoo yeroo sanitti isinitti adda bilisummaa Oromoo bakka bu'uudhaan mariif deemtan konferaansiin sun akkamiin hirmaannaa suniif carraa argattanii jechuun abaa'uun akka dhaabatti akkamiin argate isin ammoo yeroo sun akkamiin achi deemtanii akka isin abaa'uu fi mari'attanii akkamiin filatamuu dandeettan dhaab keessan keessa. Tokkoffaa waan tokko qajeeluu qabu konferaansiin sun hin yaadame malee hin dhalanne hin dhugoomne maqaa konferaansiin jiraachuutiin nuyi Shaabiyaa Wayyaanee fi jilli dargii mana tokko biildingii tokko keessa wajjin turre garuu xarapheessaa tokko irratti hin dhiyaanne ture kanaaf konferaansiin hin ta'e jechuun hin danda'amu. Osoo konferansii sana aanjessuudhaaf mariin deemaa jiruutu waraanni Shaabiyaa fi Wayyaanee shaggar seenee mootummaan dargii akka kufetti fudhatame kanaaf osuma achi jirruutu jijjiirraan ta'e jechuudha jijjiirraa mootummaa ta'e. Nuti akkamitti dhaqnee yoo jedhame nu warruma konferansii sana qindeessetu nu afeerraa sana irratti hundeeffamneetu adda bilisummaa Oromoo afeerame adda bilisummaa Oromoo sana afeera. Ummanni yaadadha waan jarri kaleessa nuun jedhaa turani bara 1991 Awurooppaan walgeetti Ameerikaan teetti luukaanii ergite biyya seenee jira. Ummanni qawween dhukaasina karaa hin cufina karaa irraa siqa ta duraatii dura waraana kennallee moonatti dachaasa qawwee irraa fura amma kanaan booda dhukaafni hin jiru Ameerikaan dhufee bilisummaa teenna qe'etti nuu hira Ameerikaan kalee jarri baantu suni hanga har'aan tanaa mee eessuma jira Ameerikaan jarri hadhas nuu gaafatus Ameerikaan sammoo Ameerikaa biraa. Kaawunsiliin isan dura maqaa rukutaan sani loltoonni mootummaa qabatanii kan warra Tigraay waraana biyyaalessaa bakka haa bu'u jedhan hin mormine jettan deeggaruu leban yeroo sanitti addi bilisummaa uummata Oromootiif addi bilisbaasan uummata Tigraay waliin dorgomaa ture aangoodhaaf aangoo gudda biyyaatiif maaliif yeroo sanitti hin falmina biyyi sun biyya waraanaan bultu aangoo guddaa waraana biyya qabaatu aangoon biraa hin turre. Hagan gobi sali kifal matan murtis mali tak dapat yo falmu dapat. Dogoggor. Sirritti dhagaya yoo dhagaadhaa malee ilma namaa ta'ee namni waa hojjetu hunduun dogoggora. Dubbiin isiin jabduun namni sammuu qabu dogoggora ufii sana irraa baree akka dogoggorri biraa lamuu hin uumamne karaa dogoggoraa sana irraa gora. Yeroo san takka dhaabate dhaabii keessa maal murteessee yeroo mootummaa ce'umsaa keessaa bahu jersanitti. Ifaadha. Mootummaa kaa'u nuti waraana dhaqneef filmaataa fi yoo filmaatti fashalee qabsoo duraan turretti deebi'uudha. Qabsoo deebite. Qabsoo hidhannoo yaa. Waraana seentanitti waraanii isaanii ammoo kitaaba keessan gubbaatti akka dubbisatti bakka filannoo qabu dandeenye uummata doorsisaa ture jette. Yeroo sanitti isin warri waan kan jaarsummaa ta'ellee mootummaa Eertiraa akkasumas embaasii Ameerikaan bira geessanii turtan. Deebii yeroo sun isin waan kanaaf argatan maal ture? Ganama galgala dhibdee keenya himachaa turre. Waan jarri dabsaa jiru, waan jarri walta'iinsa hojiirra oolchuu didaa jiru kana mootummaa Ameerikaanis barreeffamaan mootummaa Eritiriyaas beeksisaa turre. Lachuu isaaniillee uummata akkaan fi fudhatan hin qaban rakkinni keenya akka furamu yookaan jarri akka adaba godhatan gochuudhaaf wanti tarkaanfiin isaan fudhatan hin turre. Duuba deebi'ee ilaalu waan haaraa nuyi fi muuxannoo hin qabnu waan haala akka sanaa keessa seennee hin beeknu mootummoonni yoo waan tokko daba arganii nama haasa'u ka jedhu fudhanna turre haqa yeroo laatu garuu hin hojjetu. Awurooppaallee taatee Ameerikaas taatu irraa waan eegina jarris warra qorii mootummoota hedduu keessaa mooqqaa tokko nyaatu
bu'aa isaanii irratti rarraati hangamuu nuunaatu bilisummaan teessan isin harka jirti Awurooppaa harkallee Ameerikaa harkas hin eeginaan jirtu bilisummaa ofii abbaan falmee fida jarri tola dhuftee qe'ee namaan hirtuu mataan bahu waan akka jechuun qunnamtiin meeshaan san qunnamtii baay'ee barbaachisaa waan akkasiin qabdani sassaabfatu. Radio tokko qabnaa biyya hedduu dhagahama jedhama. Facebook waan jedhamu tokko namni dardarrii ka keeti ka hojjetaa jiran ni jira innis kun biyya nama baay'eetu laala jedhanii hojjetamaa jira. bilisummaa teessan alarraan eegina warri biyya alaa intarneetiin lola bilisummaan ammoo waan lubbuun argamtu waan hin dhufne tola. jechuun gaafuma jalqabnuyyuu gaafuma adda bilisummaa Oromoo bu'uuressuu jalqabnuyyuu lola malee sirni kun ni dhabama jennee takkaan amanne. katumamaa jiru isini warra biyya keessaa ka hidhamaa jirus isini warra biyya keessaa ka dhumataa jirus isini warra biyya keessaa hooggana kutataa isin wajjiin lolee isinis lolchiisu uf keessaa baafadha ufii uf qindeessaa ufii wal qindeessaa eenyu ala kanaa murteessuun danda'u dhiiga keessan irratti isintu murteessa. Diinni kun humna irree guddaa qabaachuu mormin hin jiru isinis jechuu anis ifatti mul'ata. Deemnee Oromoon kun dhiibee maal jedha Oromoo yoo makmaaku utubaa haga dhiibanii ta'e dhiisantu jiraa jedha. Qabsoo amma Oromoonis fincila deemsisaa jiru kana qabsoo deemsisaa jiru kana sochii deemsisaa jiru kana Oromoonis deemee gara tokkotti gara hidhannootti yoo jijjiire. Isin ammoo warri ODF jaarmeen ODF fi jaarmoonni biraa karaa hidhannoo malee hin deemtan jecha keessan fudhateef jecha galtee gargaarama. Toostiin karaa nagayaatiin diddu kanaan jettanii bakki itti dhaabattan ni jira ta'inna diddu karaa kanaan jettanii itti deebi'uudhaaf. Lakki ani osoo taa'ee qabsoo hidhannoon geggeessa jechuudhaaf hin taa'u biyya. Uummatni yoo hidhate hoo sun murtii uummataa. Odoo silaa yeroo amma kana biyya jiraatan hoggansa akkamii kennuu danda'a turtan? Waanuma qabsoo fuuldura tarkaan barsiisu. Fakkeenyaaf. Maal baruu barbaadde? Garuu bakka kaara makala jiru kanatti waraana dubbistaa turtanii yeroo sanitti. Ani yeroo tokko Harargee dhaqee bakka tokkotti waraana haasofsiiseen ture. Bakka akkasiisiin jechuu hin danda'u. Yaadadhu eessa akka ta'e. Maal gubbaa mari'atan waraana maal mari'atan? Marii miti. Maaliif akka mooraa seenuun yaadamaa jiru. Waraanatti akkan himu hayyu dureen keenya naa jenyaaniin waraanaan amma filmaata kana filmaati kun akka hojiirra oolu waan barbaannuu fi mooraa seenuun barbaachisaadha jedhee waan gabaabduu haasa'e. Ooyyaa isinii kana baha deemtanii yeroo san ittiin dubbattan filannoon duraadha malee filannoon duuba miti jechuudha. Filannoon dura filannoon dura. Yeroo filannoon duubatti wal dhabbiin ture kana ajajni waraanaa akkuma isin hubantan ajajni waraanaa qofa osoo taane waraanii rakkoo adda addaa kan ka'e baay'ee miidhame hubame. Warri hooggantoota kanaa baammoo hedduun biyyallee bahanii jechuudha. Isin eegi biyya baatanii duubatti bara 1990 biyya deebitanii waan jedhu ture. Maaliif biyya deebitanii? 90 biyya deebitanii eegi biyya baatanii boodatti. Deebi'ee. Maaliif deebitan? Sana anatu barbaadee deebite. Hayyama dhaabaa malee dhas. Hayyama dhaabaa malee. Yeroo sanitti jechuun nama qaabaatiin socho'u kaadireellee gandi keessa nam ture dabballeen tokko nafne mootummaan miidhaa ture. Isin yeroo sanitti akkamiin nagayaan seentanii nagayaan bahuu dandeettan biyyi sana? Sana Mallas Zeenaawi gaafadhu. Barbaaditi. Yaadi keessan balaaleffatanii yookaan deeggarallee wajjin hojjechuuf wanni isin qabdan akka karoora siyaasaa. Warra nu balaaleffatu wajjin akkaataatti wajjin hojjetan rakkisaadha. Wal falmuun qophiidha. Wal falminee
ummata duratti murtii ka ummata gochuu qophiidha. Warra yaada wal fakkaatu wajjin sadarkaa garaagaraatti qindeeffachuun hin danda'ama jennee amana. Wanti dhaamsi kiyya irratti xiyyeeffatu akka sabni kiyya bilisummaa ofii, walabummaa ofii, birmadummaa ofii uf harkaddeeffachuuf akka qabsoo ofii ammaan jabeeffatu. Jara kana irraa waa tokkoon eegina jarruu warra taa'ee akkuma kaleessaa afeerraa eeggatu.